Ayyaanni hoggaanuu dhufee sirbara gadaa. Baga bara haaraatiin nagaan isiniin ga'e. Farniicharii kiyyaaf. Hoggaanuu dhufee sirbara gadaa. Boonee nama boonsisu qabnaadha. Ayyaanni hoggaanuu dhufee sirbara gadaa. Barri haaraan kan nagaaf kan milkii isiniif haa ta'u kan jedhu Farniichariin Kiyyaaf har'as maamiltoota isaaf waan isin bohaarsiisu, waan isin boonsu qabatee dhufee jira. Farniichariin Kiyyaaf ogeessota muuxannoo bara dheeraaf qabaniin kan oomishaman soofaawwan garaagaraa qulqullinaaf sadarkaa isaanii eeggatan, dizaayinii adda addaa kan isin hawwachiisu, gatii madaalawaa ta'een isiniif qopheessee jira. Hoggaanuu dhufee dagaagaaraa huruufasi. Magariisa. Farniichariin Kiyyaaf maal kana qofa, sireewwan garaagaraa kan miidhagina mana keessanii dabalan dhiyeessee jira. Akkasumas minjaalawwan nyaataa akka fedhe keessanitti filannoof dhiyeessee jira. Dabalataanis meeshaalee biroos nu biratti akka garaa keessanii ni argattu. Farniichara Kiyyaaf dhuftanii maal dhabdanii? Teessoon keenya Jamoo 2ffaa, gamoo waliif loojii dibaabee cinatti kan argamudha. Lakkoofsa bilbilaa 0911 44 44 51. Ayyaana gaarii!